Boyaa haala xinnaataa ta'aniin ganaa jahannama keessa seenuu jiranii nuun jaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin jechaadha nama jechaadha ibaadaa sarara koree boonee duuba deebi'ee jechaadha haala xinnaataa ta'een nama jahannama keessa seensifamu Rabbiin nun taasisini, anallee sillee Rabbiin taasisini akkasi, maasha Allah. Kanaafuu jennaan jechaadha isiniin kun warra jechaadha ibaadaa Rabbi irra jirudha jechaan. Kanaaf jajjabaachuun isinirra haa jiraatu, fuulduratti itti deemuun itti fufuun isinirra haa jiraatu. Maaliif jennaani, yoo har'a jechaadha ibaadaa Rabbii irratti of qabne, ibaadaa Rabbii irratti wal qabne, ibaadaa Rabbii irratti jabaanne irra taate, wallaahi fuuldureen keenyallee ifaadha jechaadha. Har'a jechaadha du'aa irratti yoo jabaanne irra taate, wallaahi fuuldureen keenya jechaadha duniyaa irratti illee akiraa irratti illee nuuf jechaadha nuuf tola jechaadha, ifaadha jechaadha. Maaliif jennaan, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala hogga dubbatu Quraana isaa keessatti maal jedha? من عمل صالحا منكم من ذكر وأنثى فلنحيينه حياة طيبة. نجا ربك سبحانه وتعالى نما يجار يسنرا أجته dhiirarraa haa ta'ani, dubartootarraa haa ta'ani, isinirraa nama gaarii hojjetee jedhe, فلنحيينه حياة طيبة, ganaa jireenya bareedaa keessa isaan jiraachifnaa jedha Rabbiin jechaadha subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu jennaan, maasha Allah, isiniin kun gaarii irra jirtan jechaan, gaarii hojjettuu jirtan jechaan, gaarii bakka gaarii jirtan jechaan, gaarii hojjetaa jirtan jechaan, ganaallee Rabbiin jechaan gaarii jechaan gaarii keessa isin jiraachisa. Maasha Allah, namni gaarii hawwu, namni jechaadha gaarii keessa jiraachuu barbaadu, namni gaarii keessa jiraachifamuu barbaadu maal haa hojjetu jechaadha? Khayrii irratti haa jabaatu, gaarii haa hojjetu jechaadha. Namni jireenya gaarii har'aa fi borillee jechaadha haa gaarumu namni barbaade, maal haa godhu? Jireenya namni jireenya isaa keessatti isaa toluu barbaade, isaa gaaromuu barbaade, gaariidhuma haa hojjetu jechaadha. Kanaafuu jennaan jajjabaachuun keenya barbaachisaadha. Du'aayin immoo akkuma beekamu obboleeyyan kiyya kan Islaamaadha. Nu hundatu haajaa qaba, isin hundatu haajaa qaba. Ilmi namaa kun hanga addunyaarra jirutti jechaadha. Wallaahi haajaa namni dhabu tokkollee hin jiru. Kanaaf du'aayin immoo jechaadha baay'ee barbaachisaadha. Jireenya keenya keessatti nu barbaachisa. Maaliif? الدعاء سلاح المؤمن, du'aayin silaa meeshaa muuminaati. Haa ta'u malee jechaadha du'aayii kana kadhachuun duratti immoo sharxii qaba, ulaagaalee qaba jechaadha. Ulaagaalee isaa guuttachuun illee baay'ee barbaachisaadha. Du'aayii jechaadha kadhatamee illee lafatti hin hafu akkuma isin beektan jechaadha. Kanaafuu jennaan, maasha Allah, du'aayin immoo kan eenyuuti jennaani, الدعاء لمن تأمن وتيقن jedhan nabi Rabbi عليه الصلاة والسلام. Du'aayin kan namicha Rabbiin kiyya naa qeebala, Rabbiin kiyya naa dhagaa, Rabbiin kiyya naaf kenna, Rabbiin kiyya rakkina keessaa na baasa nama jedhee aamin ni jedha. Kan akkuma Rabbiin jechaadha du'aa kan namarraa illee qeebalee, ibaadaa illee jecha du'aa illee namarraa qeebale, isaan nama sodaa isaa qaban irraa qeebale jechaan. Kanaafuu jennaan obboleeyyan kiyya kee Islaamaadha, ofitti haa jabaan, ofitti laafnee rakkinaaf jecha rakkoo qofa jecha lakkaa hooluun keenya barbaachisaa miti. Har'a jechaadha of yaadannee ibaadaa Rabbiitti deebinee, zikrii Rabbiitti deebinee, jabaannee jecha du'aa kakkadhannee rakkina jecha addunyaa fi akiraa ofirraa furuun keenya baay'ee barbaachisaadha jechaan. Kanaaf dhaamsi kiyya inni guddaan bakka kana jechaadha, wallaahi bakka kanatti jabaadha, bakka da'awaatii fi du'aa itti jabaadha, bakka ilmiitti illee jabaadha. Maaliif jennaani, wanti jechaadha bakka akkanaa ga'u hin jiru jechaadha. Social media kanarraa jechaadha, miidiyaa kanarraa wanti bakka akkanaa ga'u hin jiru. Bakka Quraanaa, bakka jechaadha da'awaatii fi du'aa'ii, bakka gorsaa jecha, bakka nasiyaa, bakka jechaadha itti faayidaa duniyaa fi akiraa argattan wanti caalu hin jiru. Bakki kaan jechaadha bakka gowwoomsaatii fi siyaasaa, bakka jechaadha hin taane, bakka mal wallaahi tasa jechaadha rakkina irratti rakkina dabalattee, hanqina irratti hanqina dabalattee deebi'uudha malee wanti jechaadha ati keessaaf bu'aa tokkollee argattu tokkollee hin jiru jechaadha. Bakka kaan bakka wacaa yoo dhatteef, bakka kana ammoo jechaadha faayidaa duniyaa fi akiraa argattee galta jechaadha. Silas jechaadha akkuma beekamu muslimtoonni muumintoonni jechaadha wal tajaajila jechaan. Akkuma maaliin beekumsa qabuun illee, dandeettii qabuun illee, hanga waan fedheen illee wal tajaajila. Amma fakkeenyaaf asirra teessanii waa tokko dhaga'uun, khayrii tokko dhaga'uun, waa'ee kadhatanii aamin jechuun innumti jechaan wallaahi tajaajilamtaniittu jechaadha. Gaafa akkas taatanii jettan aamin, innumti nuti asirratti dhufnee jenne, inni nuti asirratti kadhatan kadhannee, inni nuti jechaadha aamin jenne kun wallaahi faayidaa duniyaa fi akiraa keessa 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 nuu jira jechaan, faayidaa duniyaa fi akiraa keessa. Argannaa jechaan. Kanaafuu jennaan haa jabaannu, jabaachuun keenya barbaachisaadha. Duniyaan kun immoo waa isinitti hin fokkaatin, duniyaan kun isin hin goomsin. Akkuma Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nuun jedheera, innama akkumaan fakkiin biyya duniyaa taate, innama masal hayaati dunya kamaa in anzalnaahu min as-samaa'i fakhtalata bihi nabaatu al-ard. Akkumaan fakkiin biyya duniyaa taate akka jechaadha roobaa kan nuti samaa irraa buufne, roobattiin sunillee ka jechaadha biqilaa dacheetiin wal makattee isa kaan egaa itti guuttachuu dandeessan jechaadha. Obboleeyyan kiyya ka islaamaadha, jireenya biyya duniyaan kun argamuun si dhabamuun sis bicuudha jechaan. Kanaafuu jennaan yoo hangamillee jiraanne, wanti jechaadha si fuuldura keenyatti nu eeggatu akiraadhuma deemuudha jechaa. Jireenya dhugumaa, jireenya zalaaqii sanatu jechaa achumatu nu eeggata. Addunyaa daarul intiqaal, duniyaan kun ganduma keessaa buqqa'anii deemanidha jechaan. Kanaafuu jennaan waa biraa nutti fokkaattee, waan keessatti hafnu wayii isinitti fokkaattee, waan keessatti haftan wayii isinitti fokkaattee, nutti fokkaattee nu gowwoomsuun hin qabdu jechaan. Kanaafuu jennaan hadha of qabuun keenya, ofirratti murteessuun, isa namni namatti mootuu hin ta'in ofii keenya ofitti himuun, ofii keenya of hubachiisuun baay'ee tokko barbaachisaadha jechaan. Ofii keenya of amansiisuun, ofii lubbuu keenyatti himuun, lubbuu keenya tasgabbeessuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha, obboleeyyan kiyya ka islaamaadha. Kanaafuu jennaan lubbuu keenya haa to'annu, nafsiyyaa keenya haa to'annu, collee namaa haa taanu. Akkuma nabiin Rabbiin nun jedhan alayhi salaatu wassalaam, collee namaa jechuun alkayyis mandaana nafsahu, collee namaa jechuun jedhan nama nafsiyyaa ofii mo'atee bakka khayriitti qabatee bakka khayrii irratti leenjifatee jedhan collee namaa jechuun. Kanaafuu jennaan collee namaa sana haa taanu. Ammatti jiraanne keessatti khayrii haa jabaannu. Akka addunyaattiin kun dhumtuu taatellee beeknee jechaadha ofitti himnee of amansiifnee jajjabaachuun keenya akiraa keenya immoo baay'ee barbaachisaadha. Biyya akiraas immoo akkuma beekamu biyya harka duwwaa dhannaan nama baaftuu miti. Akkuma beekamu, obboleeyyan kee ka islaamaadha, Rabbiin keenya illee watazawwadu jedhee nu hima jechaan. Galaa godhadha, galaa godhadha, biyya amma biyya duniyaa kana keessa jirtan yaaboo galaa godhadhaa nuun jira Rabbiin. Galaa godhadha, وتزودوا فإن خير الزاد التقوى يا رب سبحانه وتعالى. caalaan galaadha ammoo sodaa Rabbiiti. Sodaa hankoo qabaadha, na sodaadha, waan isin ajaja hojjedha, waan isin irraa dhuwu irraa dhuwwama akkas jedhee jechaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti nu himaa jechaan. Kanaafuu jennaan jechaadha galaa godhachuu irratti haa jabaannu, obboleeyyan kiyya. Akkuma dingataan illee dhufe, inshaallah haa ta'u gaa. Inshaallah Rabbiin keenya nu haa milkeessu, Rabbiin keenya nu bira haa jiraatu, haajaa keenya kulli Rabbi nuuf haa baasu, amrii hunda Rabbi nuuf haa laaffisu. Rabbiin jecha diiniidhaan duniyaadhaan nuuf haa tolchu, haajaa keenya marasi Rabbi nuuf haa baasu. Warri haajaa qabdu haajaa hanke Rabbi siif haa baasu, amrii hunda Rabbi siif haa laaffisu. Fattu bismillaahi arrahmaani irrahiim. Diiniidhaan duniyaadhaan Rabbi siif haa tolchu, aamin. Jireenya keenya jireenya istiraaha, jireenya istiqaamaa Rabbi nuuf haa taasisu, aamin jedhima. Warri rakkattee jirtu, warri yaaddoftee jirtu, warri dhiphattee jirtu, warri gidee kana jireenyi hankee cinkiisitti ta'ee jiru, warri gidee kana yaaddoftee waa yaaddoftee wallaalte, warri gidee kana rakkattee waan rakkatte wallaalte, warri gidee kana karoorsitee karoorri kee galma sii ga'uu dideennaan jechaa namattaan kan kee akka malee si ta'utti jiru, fattu bismillaahi, furmaata ajaa'ibaa isaatiin Rabbi si haa qaqqabu, aamiin. Yaa Rabbii keenya si kadhanne.